Sitti galuu ni feeti, atis ni feeta akka jaartiin ta'e galtu dhugaa dubbachuuf. Garuu ammoo ol baaftanii himuu dubbachuun isinitti waan ulfaate jecha nammumaatu walitti nama deebisaa jechuudha. Akkanatti walitti isin laaluun duraanuu kalaxa guddaadha akka kiyyatti. Walumaa galatti uummata kanaafutti garaa qulqulluudhaan, onnee qulqulluudhaan, atis isiinis jechuudha. Amma dubbii jaarsaa jaartii manguddummaa yookaan jaarsummaa jidduu laaluun inuun ta'u. Dubbii jaarsaa jaartii itiin lamatti yookaan algamatti adda fixaa jedhan. Uummanni duruu fixeera jechuudha. Nuti amma badii eentu balleessee, isii balleessee, sii balleessee jaarsummaa ta'uuf osoo hin taane, amma uummata kanaafuu dafaati walii jigaati dhudhungadhaati eega. Kanaafuu amma walii dafaa nu gorsiisa. Yoo mana gallee wal dhungannee. Mana asitti illee, manatti illee bakka. Asii haadhiiftuu finnee dhufne. Manumatti kan dhungoon. Asumatti nu dura walii. Asi jaarsaa jaartii miti wayi osoo dhaattanii ni kaa warra qabdanii. Dhungootaan miti, taaraa miti. Yalla. Wow. Keessa koon affarii rakkina garaa koo jaalalaan na dirqee kanaaf hinaaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, walitti deebinee dhufnee jirra. Hordoftoota mee assalaamu alaikum jaanii daawwattoota keenya. Egaa akkuma itti fufatti jirti, sagantaan keenya akkuma itti fuftetti jirti jechuudha. Amma kilmaa tokko osoo hin dubbatin ol ka'iitii irraa nu bane. Dafi. Ka'i. Dafi jedhe, yeroo hin qabnu. Yeroo hin qabnu. Ali narraa banu re. La sima irraa nu bane. Si jijjiirree yoo nama. Hin banu. Si jijjiirree. Naaf hin ayyamamu reen. Aboo bani irraa. Maaliin bana? Hin bantu, isii irraa hin bantu. Bani kaati irraa banu abana ture. Maal itti abu? Kalaas ganni didee jarri irraa banani. Irraa banan. Jarri irraa haa banani hoo kaamila. Maayikii qaban kaameraa kiyya duuba deemu. Hai aboo. Isin ofirraa haa bantu. Irraa banaa kaasin, warri miizee irraa banaa. Hai akka tolcheedha qophaa'ee ilaalu laamme. Bani irraa. Tokko, lama, sadi. Bani irraa. Surprise! Yoo! This man, I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. I'm telling you. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. They smoke Igbo. This evening you will die. That is all good. Who is this madman? 70 years old man. And where is this madman? Hai maal taate yaaddo? Maal? Ol deebinee maal? Hai ati eessa fiide sila? Eessa fiide sila? Yaa kii maal taate qoy? Maal taate? Maaltu maal ta'e? Maal taate? Maaliif viidiyoo neexanisii viidiyoo seenuun feetu? Viidiyoo seenuun feetu? Eh. Hai seensifne ka viidiyoo hayyamesiitti seensifne maal? Viidiyoo na nyaataa jettee isin kaa deemaa turte, maal taatan isin? Hai viidiyoo maal si nyaata? Eeyyamteerti galaas amma eeyyamteerti. Maal jechuudhaaf jedhan? Maal jechuudhaaf? Hai. Jechuun amma isii maaliif fiddanas? Wanni as fiddanii maaliif? Wanni as fidne? Maaliif? Maali rakkinni kee rakkina keenya jenneetu maani? Eh? Isillee osoo viidiyoo seenu jettu giddumaan isiis kadhannee viidiyoo kana nanne. Atis ka ijoollee waliin rakkatu jirta manatti baatii 6 oli. Kanaaf waan balleessine nutti fakkaatu, garuu uuma tolchine fakkaana. Atillee garaanii didda hin qabdu. Yaaddoo ammaan tana yeroon yeroo gammachuuti, haati manaati jechuudha, haala kanaan qopheessinee namootaan qopheessinee gama galateeffattee jechuudha, isii wanti jechuu qabda malee yeroo itti loltuu miti ammaan tana. Kanaafuu tasgabbaa'e. Ji'a 6 guutuu ala teessee amma as fiddanii isin akkam godhuu barbaaddaniif? Amma kabaja Amma saniifuu kabaja uummata sana, uummata kanaatiif. Yaa obboleessoo, dhaggeeffadhu, ji'a taatetti jaatetti waggaa jaatetti nu waliin nu ragu hin jiru. Amma wanni iddoo kana argamneef isin lamaan wal taasifnee walii isin araarsuudhaaf. Ka ji'a jaatetti san mana galtanii wal gaafattanii amma wanni si dhagahame maal? San fidana dubbi. Jechuun anaa isii wajjin mana gala. Mana hin galtu mana Walitti kiyyatti. dirmachuu namni kun guutuu. Akkam? Namni kun hundi si dirmatee bara. Na dirmatoo duuba anumatti himtanii Si qofaa gootanii gara na gootanii qoy. Namni si dirmate. Isinii wal dhabdanii. Ee, wal dhabne. Eh? Wal dhabne. Nama wal dhabeen toraarsa. Namaa toraarsa gaa. Nuhoo nama miti. Kar diddaree kanaan dura ji'a 6 guutuudha. Isin diddee mire, yeroo san diddee amma tole jette, akkam jettere? Duuba maaliif asii walitti qabamuun gahe callisanii manatti hin deebistanii? Gaaffii naa si deebisa yaaddoo. Tana dura jechuudha, sababni isin irra wal dhabaa turtanii yuutuuban dalaginidha tokkoffaa. Lammaffaa ammaas yuutuuba naa hojii dalagu guutetteenu si wajjin dalagitu. Dhalaa birootii wajjin dalaginidha miti. Arra tana booda jechuudha anaatitu hayyamsiisee yuutuubaa isin dalagaa, saniifuu yaaddoo hayyamtee jechuudha, waa hundaa'u haala kanaan qophiin kun namoonni si qopheessanii haala kanaan qophaa'ee jira. Kanaafuu karaa keekaati jechuudha. Sagantaa keekaati, atis uummata galateeffadhu jechuun barbaade. Aaruu yeroo hin taane jechuudha. Yeroo itti aartu miti. Haadha Rayyaan, akkam jirti? Daawwattoota keenya, dhugaa dubbachuudhaaf hedduu takkaan hurke waan isaan asitti qopheessaniif waan godhaniif hin beeku. Aliin ammoo akka fuudhu an ammoo dhugumaaf hin ta'a. Amma immoo yoo fuula ofirraa bantu kunoo haadha rayyaan taate makeupiidhaan daaraa if gootee teessaa jirti kunoo nan hambifne jarattiin. Kanaafuu kaa isiin galuudhaaf waan akkana kana sirritti hojjettee sirritti hojjennee erganaan jedhan. Maashaallah. Aruusticha ati amma aruusticha. Waan akkasii kana naan jedhanii, kanaafuu wanilleen yoo dhugaa taate, yoo arra deebitee boru deemte immoo hin beekne. Kaamilaa, isii gaafadhu. Hin deemtu. Dubbiin wanni jira hundi dhumattee jirti. Wayiifuu namni nama ajjeesee ogumaa nama lamaan jidduu fixa. Namni kun hundi gadi ba'ee jaalalaa fi kabaja isiniif qabuuf malee, namni kun hundi wanni gabbee akkanatti isin cinaa dhaabbachuu jiruuf namni hojii dhabee yookaan ammootuyyuu qoosaa wayiitii fi miti jechuudha. Bultii keessa qoosaa wanni jedhamu jiru, yeroon qoosaatis qoosaadha, yeroo dhugaatis dhugaa. Saniif haati rayyaanis ilmaan isitti galuu ni feeti, atis ni feeta akka jaartiin eegaltu dhugaa dubbachuuf. Garuu ammoo ol baaftanii himuu dubbachuun isinitti waan ulfaate jecha namumaatu walitti nama deebisaa jechuudha. Akkanaatti walitti isin laaluun duraanuu kalaxa guddaadha akka kiyyatti. Saniif amma ammootuyyuu isis amansiisne jirra, atis sillee amansiisuuf jechuudha namni kun hundi akkasitti argamee fi sillee laal namni ati agarte dilli kun shiritti jeeti isii sana amansiisee waan akkanaatu sirraa bareeda, yoo ganaa yaaddollee si miidha nutti himadhu. Namuu jedhaniiniti asitti isii fidanii jechuudha. Isiinis ayyamtee jirti. Asii isin lamaan walitti adawii miti. Na haadhaaf manaatiif abbaa manaati, ilmaantu isin jidduu jira, ilmaan keessantu rakkata. Isaantu aarsaa kafala waan isin lamaan wal gootan tanaaf. Isaantu ummaan tiyyamee abbaan kiyyamee namuu yoo ijoolleen baabaa jettu, ummaa tiyya jettu, ijoolleen ni hinaaftii jechuudha. Ilmaan tun hedduu takka hamilee isaa caba. Saniif akka hamilee isaa hin cabneef isin lamaan wal bira jiraachuun isaaniif gammachuu guddoodha. Akkasii kan wantoota kennaa viidiyoo gara xumuraa deemu jirra jechuudha. Walumaa galatti amma yaaddu wanni hawaasa gaafachuu barbaade. Atamma kabaja uummata kanaatiif namni kun wanni iddoo kanatti argameef hojii dhabee osoo hin taane, dalagaa dhabee osoo hin taane, kabaja keessan lamaaniif iddoo kanatti argamne jechuudha nu hunduu. Kanaafuu kabaja uummata kanaatiif akkasuma kabaja jaartii anteetiif ol kaatee nu dhaabbatta yeroo tokko. Rakkoon qabu. Ergaan isii ta'uu baree rakkoon qabu. Akkasii kan wantoota kennaa akkuma agartan kana jechuudha. Aruusonni kenna lamaan iddoo taa'umsaatii ol kaanii jira jechuudha. Maaltu deemuuf deema akka hin jenne immoo. Kanaafuu amma walumaa galatti uummata kanaafutti garaa qulqulluudhaan, onnee qulqulluudhaan, atis isiinis jechuudha. Amma dubbii jaarsaa jaartii manguddummaa yookaan jaarsummaa jidduu laaluun inuun ta'u. Dubbii jaarsaa jaartii itiin lamatti yookaan algamatti adda fixaa jedhan. Uummanni duruu fixeera jechuudha. Nuti amma badii eentu balleessee, isi balleessee, si balleessee, jaarsummaa ta'uuf osoo hin taane, amma uummata kanaafuu dafaati walii jigaati dhudhungadhaati eega. Kanaafuu amma walii dafaa nu gorsiisa. Yoo mana gallee wal dhungannee. Mana asitti illee, manatti illee bakka Asii haadhiiftuu finnee dhufne. Asumanumatti kaa dhungoon La asumatti nu dura waliin Asi jaarsaa jaartii miti wayii osoo dhaattanii ni kaa warra dhaattanii. Dhungootaan miti taanaa miti. Yalla. Wow. Akkana jechuudha, kabajamtoota hordofaa keenyaa, akkuma agartan kana jechuudha, dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee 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 tokko gammachuun Mataa dhungachuu qabdi. Akkasii kabajamtoota keenyaa wal dhungattamu waan haasofnu. Haa dhungatu. Yala dhunga dhunga. Akkasii kabajamtoota keenyaa, gaa miti, amma akka jarri akkana wal qabatan kun gaa miti. Akkas taana aniif obboleessi keenya akkana wal qabachuu hin dandeenye jechuudha. Isaan jaarsaa jaartii waan taateef sirriitti mee sirrii nu garsiisa. Sirrii nu hordoftoota keenyaa, akkuma agartan kana jechuudha. Isi afu jechuudha, uummanni baatii 6 yookaan 7 oliif wal lolanii iddoo garaagaraa jiran jechuudha. Har'a walitti dhufanii akkanatti yoo warreebbatanii wal dhungatan kana gammachuu guddatu nu dhagame jechuudha. Kanaafuu isinillee eebba keessan itti roobsaa isin jenna. Akka isin jenna, kabajamtoota kennaa, viidiyoon kun dhumatee jira jechuudha. Viidiyoo biraatti hanga walitti deemnu nagaa nu tura isin jenna. Wara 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 wara. Asumaan kee kan muratamu. Yalla. Ta'i ta'i ta'i. Ta'i deebi. Ta'i ta'i. Yalla yalla yalla. Yalla, action action. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Daqiiqa 8 qofa qabda jeena. Yalla, surah surah. Yalla. Wala sarraatanya. Yalla, action action action. Assalaamu alaikum. Eegaltanii? Duuba warra beekaatu. Haasawu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaa biraatii viidiyoo biraatii jechuudha. Amma sagantaa keenya sagantaa duraa xumurree sagantaa itti aanu dabru jira jechuudha. Sagantaa itti aanu akkuma agartan kana jechuudha. Sagantaa keekaati jechuudha. Keekni kunoo nu dhiyaatee jira jechuudha. Amma misiroonni keenya lamaan ol kaanii keeka akka nu muran gama.